الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تنيتا كتابة شروط جتشون والحديث عنه صلى الله عليه وسلم. أما سديس نبيتي: لتتبعن سنن من قبلكم. Ganaa deemuudhaaf jiraattan karaa warra isiniin duraa deemuuf jiraattan. حذو القذة بالقذة, laawa laawa qixxeeysee yookaan ammoo xiyya xiyya qixxeeysee, guubuu guubuu qixxeeysee. حتى لو دخلوا, odoonii fi nillee seenanii je, جحر ضب, goda warkalleedhaa, لدخلتموه, jaluma seentanii je. Odoodhaanii fi ummanni Yahudaa Nasaaraa kun goda warkalleedhaa ka seenan tahanillee jaluma seentanii je. قالوا يا رسول الله، اليهود والنصارى, يهودا في نصارى دا؟ قال فمن, eenyuun baana ree duba je. أخرجاه بخاري, مسلمtu gabaase. Goda warkallee kana fakkeesse. Goda warkallee jechuun warkalleen addeelmata kana kana urattee akkanatti goda achin deemtu ol gortii goggortii bitaa mirgan beetii goda daddabaa tokko uratte jechuudha. Jecha keessa gunii fi qotottu. Hammattuu osoonii fi goda warkalleetillee seenanii, لدخلتموه, jalma seentanitti jee. Uffannaa keessatti, tolfannaa keessatti, ejjennaa keessatti, akkaataa hariiroo isaanii wajjin qabaachuu keessatti jechuudha. Amma yoonni filaallee akkasuma. والحديث الثاني, حديثني لما فادا: افترقت اليهود, يهودان الدابات, على 71 فرقة, فرقة 71 الدابات, بك 71 الدابات دمية 71. وافترقت النصارى, نصارى الدنبات, على 72 فرقة, فرقة 72 yookaan ammoo damee 72tti adda baatee jee. وستفترق هذه الأمة, ummanni qiyyaas ganaa addaa bahu jiraata, على 73 فرقة, firqaa 73tti addaa bahu jiraatanii jee. كلها في النار, hundi siidhaatu ta Yahudaa Nasaaraatii fi ta ummata kiyyaatilleen hundi ibidda galuu jiraatti. إلا فرقة واحدة, إلا واحدة, firqaa takka malee jee. قلنا, ni jenneen jen saabaan, من هي يا رسول الله؟ من هم يا رسول الله؟ Isaan firqaan takkittiin isaanirraa kophaa taate san tami, ta jannata seentu sun tami jenne gaafanne jaan. قال من كان على مثل ما أنا عليه وأصحابي. Nama tahe, من كان, nama tahe, على مثل ما أنا, waaniin ani arra irratti herratti, عليه jechuun irratti herratti warra tahe, وأصحابي, kan saabaan kiyya irratti haanirra warra tahee je. Warra sunnaa kiyya qabatee, sunnaa kiyya hordofee, sunnaa kiyya jabeessee jeche, warra ajaja Rabbii fi Rasuulaa fudhatee, diinii Rabbiin fide, diinii Rabbiin buuse, sunnaa Nabiidhaa qabatee irratti warra jiraate jeche. Haaya, والركوع, jilba qabatuudha, والرفع منه, irraa ol diriiruudha, والسجود على الأعضاء السبعة, humna torban irratti sujuuduudha, والاعتدال منه, irraa ol diriiruudha, والجلسة بين السجدتين, jidduu sujuuda lamaanii taa'uudha jen. والدليل قوله تعالى, kana irratti ragaan jecha Rabbi olteeti. Maal irratti? Jilba qabachuu irratti, jilba irraa ol diriiruu irratti, akkasumas sujuuda irratti jechuudha. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra keessaa duubaan tole ja Rabbiin, اركعوا, rukuuca godhaa, jilba qabadhaa, irraa ol godhadhaa, واسجدوا, sujuuda, humna torban irratti illee sujuuda, وافعلوا الخير لعلكم تفلحون, gaarii dalagaa, milkaa'uun keessan dhugaadha hija. والحديث عنه صلى الله عليه وسلم, حديثni kanarratti ni jira. أمرت jee ergamaan Rabbii, أمرت, anniin ajajame, أن أسجد على سبعة أعظم, humna torban irratti kanin sujuudittiin ajajame jee. والطمأنينة في جميع الأفعال, cufa arkaanaa keeysa turuudha, cufa hojii dalagaa keeysa turuudha jen. والترتيب بين الأركان, jidduu arkaanaa tartiibaan dhawaataan oofuudha je. والحديث والدليل حديث المسيء صلاته, ragaan hadiisa baduu gurbaa, ragaan hadiisa baduu salaata gurbaatii je. عن أبي هريرة رضي الله عنه, أبا هريرة irraa odeeffame, Rabbi irraa jaalatu, عبد الرحمن بن صخر janiin. Isaatu akka adurreen gaaddee hantuuta qab gootutti damee tana gaadee qab godhaa fi Aba Hureyraa jaan. قال ni jee duba, بينما نحن جلوس, numaa taa'u jiru. عند النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي bira numaa taa'u jiru gaaf tokko. إذ دخل رجل، gurbaan tokko nurra seene. دخل رجل، gurbaan takka masjida seene. فصلى، ni salaate. فقام فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم. فقام، lafaa ka'e، صلاة الراغوني في صلاة راوت، صلاة lafaa ka'e. فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، نبي سلامته. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ni jeen: ارجع فصل فإنك لم تصل، ati hin salaanne boo deem deebii salaati jeen. ارجع deem sala، ارجع deem deebii، فصل ati salaati، فإنك لم تصل، ati hin salaanne barii jeen nabiin. فعليها ثلاثة ثلاثة ثلاثا، irra deddeebise. Haaluma kanaan oofa namichi yeroo sadii irra deebi. Deem deebii salaati macaan irra deebi'ee salaati ni dhufe. Guna biira salaamati ammaas deem deebii salaati jaan nabiin irra deebi'e. Oguu marraa sadii kas godhe. ثم قال، gurbaan ni jee: والذي بعثك بالحق، rabbii dhugaan nabiyyummaa sii kannee sii ergeen kakadhe, nabiyyii si godhe kakadhe, isa saniin kakadhe، لا أحسن غير هذا فعلمني jeen. An kanarra tolchee bareechuun beeku firaan abarsiisi jeen nabii rabbiitiin. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي duba ni jeeni. Gurbaan kuni tartiibaas ni balleeyse, xumaaniinaadhaas ni dhabe salaanni isaadhaa suniif nabiin rabbi deebisiise. إذا قمت إلى الصلاة، hogguudhaanii fi kaate gara salaataa، فكبر، الله أكبر ji takbiirtaa hidhannaa hidhadhu. ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، eega ثم اقرأ، eegasii qare، ما تيسر، waan sii laafe، من القرآن irraa faatihaa hogguu qaraate booda jechuu. ثم اركع، jilba qabadhu، حتى تطمئن، hamma jilbarra turtutti jechuu, jilba kan hammarra turtutti. Haa راكعا، ruku'a qabataa yookaan ammoo jilba qabataa taahaa, jilba qabataa haala taateen amma turtutti ruku'a irra turii jeen. ثم ارفع، eegasii ol diriiri jilbarraa، حتى تعتدل قائما، hammaanii fi dhaabbataa taatutti, hagaanii fi dhaabbattee wal qixxooytutti jechuudha, dhaabbata keessatti ol diriirtee jechuudha. ثم اسجد، eegasii sujuudi، حتى تطمئن ساجدا، hamma sujuuda keessatti turaa taatutti, sujuuda keessatti zijjattee turtutti sujuuda irraa daftee ol hin godhatinii jeen. Akka irraa geesse bishaan dhuguu hin godhin jeen. ثم ارفع، ammaas eegasii sujuuda irraa godhadhu، حتى تطمئن جالسا، hammas teessumatti taa'aa taatutti, teessuma keessatti amma بين السجدتين ammaanii fi xiqqoo dhibootutti jeen. ثم افعل ذلك في صلاتك كلها، kana hunda dalagi, eegana kana hunda dalagi, salaata kee hunda keessattuu akkana dalagii jeen. والتشهد الأخير، أبو dheeraadha kan numarrutti. والتشهد الأخير، التحيات boodaa qaraata، ركن مفروض، ruknii dirqamaati. كما في الحديث، akka hadiisa keessa dhufee jirutti. عن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله ilma مسعود irraa odeeffame rabbi irraa jaalatu، قال ni jee: كنا نقول في قبل أن يفرض علينا التشهد، ni taane osoodhaanii fi dirqama nurratti hin godhamin ni taane. التشهد، attahiyyaanni osoo dirqama nurratti hin godhamin ka jennu taanee jee. كنا نقول، ka jennu taane، قبل أن يفرض علينا، osoo nurratti dirqama hin godhamin hin duratti، التشهد، attahiyyaanni: السلام على الله من عباده، nageenyi rabbi irratti haa jiraatu gabroottan isaatirraa jechuudha turre jee. السلام على جبريل وميكائيل ka jennu taanee jee. Jibriilii fi Mikaa'il irratti nageenyi haa jiraatu jechaa turre jee. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي nuun jee: لا تقولوا السلام على الله، nageenyi rabbi irratti haa jiraatu، من عباده، gabroottan isaarraa rabbi irratti haa jiraatu kanan je'inaahi jee. فإن الله، ربين، هو السلام، isaatu nagaya. ولكن قولوا، ammoo haa jennu ja'aahi jee: التحيات لله. التحيات، التحيات osoo hin taane التحيات taasa ni jabeessa, shaddaatti goota. التحيات yaa ni jabeessa. التحيات، jiruun zalaalam, mootummaan zalaalam، لله، rabbiif taatuudha. والصلوات، salaanni shananis، والطيبات، dalagaaleen gaggaariin hundinuu rabbiif taatuudha. السلام عليك، nagayni sirratti haa jiraatu، أيها النبي، yaa nabiyyi rabbii، ورحمة الله، rahmanni rabbiitii sirratti haa jiraatu، وبركاته، barakaan rabbiitii sirratti haa jiraatu. السلام علينا، nagayni nuufi، وعلى عباد الله الصالحين، gabroota rabbii gaggaarii irrattis. Haa jiraatuu jaaje. Ashhadu, ragaan baha, an laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan jiraachuu dhabuudhaan ragaa baha, duriis ganaas, dachii samii keessattis, halkanii guyyaa keessattis, Rabbii tokkicha malee jiraachuu dhabuudhaan ragaa baha. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuul wa ashhadu.